Murtii Rabbiin kulli nafsin zaa'iqatal mawti je'ee nurratti dhugoomse mootummaa isaatiin. Murtiin obboleeytii teenya hayaati irratti Rabbi murteesse. Qoosuudhaaf osoo hin taane Rabbiin ittiin nu barsiisuudhaaf akka daawwititti isii keessatti akka if laallee if barruufi akka miskiina hamma isaa beeku taanuufi akka hin jirre akka of beeynuufi wallaalummaa keessa jirru kufrii cuuphachaa jirru Tiktookii fi Feesbuuka kanaan akka if barree gara ibaadaa Rabbitti as deebinuufi akka harka ittiif kenninuufi. Irraanfatinaa. Du'aa godhafi. Amma bakki jirru mustashfaadha. Mustashfaa Jumhuuri hospitaala keessa taa'uutti jirra jechuudha. Coraa qaama isiitirraa yookaan gogaa qaama isiitirraa ka'ee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa fayyaa keessanii warri Hayaattuu hordoftan hundi keessanuu, akkam nagaa jirtanii? Har'aan tana du'aayii akka Hayaatiif gootanii fi isinitti dhufne, waan du'aayii gootaniif maali osoo hin jenne dura ibsi dubbadhu. Hayaatiif du'aa godhaa yaa daawwattoota isin. Bas qolsiifaan. Hayaati tabba Gaazaa itti dho'eeti akka tasa guyyaa jala bultii iidaa jechuudha, iida Arafaa dabbaan Gaazaa itti dho'eeti qaamni kun gubatee. Hundi keessanuu bakka jirtanitti du'aayii cinaa dhaabbachuun hin irraanfatina. Hundi keessanuu du'aayii godhaa fi as ta'anii namoota ta'anii eeguu jiranii. Egaa guyyaa gubattee achi mustashfaa yookaan immoo hospitaala seentetti namni ijaan agaree hin jiru jechuudha. Haala hamaa irra jirti akka doktoroonni jedhanitti. Hundi keessanuu du'aayii godhuu fi hin irraanfatinaa. Du'aa godhafi. Amma bakki jirru mustashfaadha. Mustashfaa Jumhuuri hospitaala keessa taa'uutti jirra jechuudha. Taa'anii egaa guyyaa saniitirraa ummaan isiitis, maatiin, namni hundi, namni ollaa, namni as keessa wal beekanitti taa'anii eegutti jiranii jechuudha. Doktoroonni wal seensisuu waan didanii jecha namni tokko jechuudha. Amma bakka tana wacaa jira. Zahma jira, isin haasuu jira. Isin hundi keessanii warri viidiyoo kan agartan akkuma agartanii du'aayii Hayaatiif godhuu hin irraanfatina. Taa'anii eeguu jiran jechuudha. Hundi isaaniitu as jiranii. Kifayaan Hayaat kifayaa giza jee Hayaatiin arbaa afaanitti. Kuni kan argaa jirtan coraa qaama isiitirraa yookaan gogaa qaama isiitirraa ka'ee, doktoroonni coraan kun ka du'ee ka gubatee gubataadha jedhanii tokko tokko dawaa itti godhuudhaaf akka jalatti waan biraa infekshinii uumuu danda'a jedhaniiti kan irraa kaasanii jechuudha. Kun coraa qaama isiitirraa ka'ee, viidiyoo illee ta'ee suuraa isii isin yoo agarsiisni ni rifattanii, mumkin isiifis gaarii hin ta'u mala isii ayyamsiisu. Ummaa isiitti viidiyoo waraabinaan ta'e, ummaa isiitiin naan ta'e malee isiin quban qabdu jechuudha. Gaafa fayyitee ol kaatee mumkin viidiyoo tana YouTube irratti yookaan social media irratti agartu.